Sanada kenna. Oolma yaadhaa. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة النواوي البوردو في إيران البارحة. كان الراحل للار نحلل من هذا الأمور قرين كيسن نويته والله نويته نويته قال إيش أس مال نومته بتي كان جرا دبين والله كنت كفني أمال كف إما كفتاتي زمان مرة راي ما كفتا كفتا نويته مين وراك إيش كان كن انتو هنا لا هلا إيرا جتشو قذيفتين استراتيجيتين kaleessa dubbadhee ture baran Madagaskariin qubatte Madagaskariin qubattee jirti qaziifaan sun isiniin jedhe bakka durirraa kaatee kararra sii kaayee si dhiise. Oromoon asliin fahamte shokolaataan hin fahamtu. Bakka durirraa qaziifaan sun maa kaatee achi teette jechuu bakka isinii kaayan. Taarifuuna jejjitan akkaan isin haa galu. Bakka dur irraa kaatee maa achi qubatte waattu jira parsantii dhibbarraa harka 50 jechuu edda dubbadhean. Ana uhalliloo ufakkir. Taa'eetuma hallala malee waan tana hin beekaafii miti. Amma isirraa hallala. Qadiifatayn. Istiraatiijiyatayn. أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة البوردو النووي في طهران ماذا بعد جرى إيجاس يهو مال تجرى أوي تركت أوي تركت maaltu jira ba'at harka kennuudha moo maaltu jira kana qofa isinii hallala amma gabaabsee jechuu tahliil askari fudhachuu qabdan mahaxxaan boordoo mahaxxaan asfahaan mahaxxaan naxanz Maxaxxaa Qum, Maxaxxaan kunniin maxaxxaan boordoon Ameerikaa dhooyte sun qaazifaa istiraatiijii jahaan dhooyte, torbaan dhooyte, qaazifaan takkattiin bombii lama baatti, bombii lama baatti, bombii axnaana 15,000 gahu kana jechuudha. Xaa'iraan takka wayita torba bombii 12 jechuudha. Bombii 12 kanaan rukutte. Rukutte. Ha? Dhoyte. Maaltu jira? Ulamaa nawaawiyyotaa dhoytee warra nukureela kana dalagu hin dhoyne. Ameerikaan. Jayyidan isin haa galu hin dhoyne. Marti isaanii keessaa yaa'an. Xardul markazii waan jedhamu wanni nukureela ittiin dalagamu parsantii dhibbarraa harki 20 xardul markaz ka bombii nukureela addunyaatiin Iiraan oomishti jedhanii xardul markaziin sun rukutame parsantii dhibbarraa 100 achii fe'ame. Isin aqlii hin qabdan yoo manni isin irra gubate mana irra gubate natti bayaa natti bayaa miti uummanni aqlii qaba. Mahaxxaan sun akka dhayamtu ni beekanii meeshaa xardul markazii san kulli achii fe'an. Parsantii dhibbarraa takka hin dhooyne. Iiraan nukureela dalaguu yoo hajamte daqiiqaa ammaa kana aslihaa nawaawiin dalayti. Xardul markaziin sun eegan tuqamin jechuu fe'amee jira. Akkamiin fe'ame? Qamaru sinaa'ima Ameerikattu kashafe tereellota achi dhaabatee torbaaniin dura achii fe'u. Parsantii dhibbarraa 100 fe'ame. Bakki Ameerikaan dhoyte hoo maali ona. Mana kontaalli keessaa fe'ame magaazina qullaa rukutte. Magaazina qullaa kana parsantii dhibbarraa harka 50 qofa tadmiira goote. Parsantii dhibbarraa harki 50ni dachii jala hin tuqamne. Jayyidan isinii haa galu kun tahaliil askarii. Ha? Qaziifatayni istiraatiijiyatayni أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة بوردو النووي قد تضررت 50% خلاص حسب كبراء الدوليين مو أنا يعني. Warra addunyaa irratti hallalu jira kubaraan gurguddoo xixiqqishuu tanaa miti jettu tana jala hin deemnu. Tadmiir. Parsantii dhibbarraa shan. Parsantii dhibbarraayyuu dhibba yoo rukutte mahaxxaa nawaabii boordoo eega xazzul markaziin nukureelli isii yooraaniyoom isii parsantii dhibbarraa harki 80 ka isiin dalaydu sun parsantii dhibbarraa harki dhibbi bahe. Laakiin mata mana onaa dha'uun. Limmaadhaa dhooytee Ameerikaan beektu ammoo isinii gala. Eh? Qaazifaa san achii sochooftee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun bakka isiin teettu mukiixa hindirraa sochooftee Madagaskaritti nayxee Madagaskaritti nayxee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun salphinna Ameerikaati. Li'annaha impraatoori al'aalam. Maaliif akkana jetta Abuu Musa'ab jechuu keessantu mala. Abuu Musa'ab maa akkana jetta dubbiin tun akkamitti akkana jetta jechuun mala. Limadha eega dhooytee jette dawlaa Arabaa shanitti bilbiltee dhayaan tiyya hagana. Amma bara dhayaan tiyya hagana yoonaa achi Iiraaniin hin dhawu tafaawudaaf teenna jette. Portokoolli kiyya eeggame jechuu. Tiraamp gadi bahee maal jedhe yoo naa achi Israa'el nagaa qabdi jedhe. Yoo naa achi Israa'el nagahaa lolli takka kalas. Wayita Ameerikaan dhooytee deebitu salaata fajjirii salaannee salaata fajjirii salaannee maaltu deeme jedhan. Shukulaataan maaltu deema? Oromoo asliin gala. Salaata fajrii salaannee wayita tiraa birraa bu'ee Israa'el yoona achi nagaa jedhu. Saaruk Kaybar Shikin jedhamu. Haaraya. Sijiiliin keessaa baane amma. Ra'adiin haga ammaan dhayne ka gaaf duran isin. Saaruk Kaybar Shikin. Kaybar Shikin. Kaybarii kana maa itti baafte yoo siin jedhe guyyaa biraa si hiikaan. Saaruk Kaybar Shikin li'awwali marraa urga lolli kun eegalamee Israa'el ganama kana dhayamte dhayaa dhugaa. Limaadha Abuu Musaab akkana jetta maaliifi wanni akkasii hin ta'uu dammaramte maal la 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 la. Maal jette Israa'el yoo saaruka san argite saaruka san yoo argite tadmiir hiifaa fi Heeyfaa fi Talaabiibil Kubraa fi Talaalibiibil Suguraa magaalaa Israa'el 400 400 saaruka san jala oole 400 magaalaan Israa'el Israa'el maal jette amma eega Ameerikaan hagas dhooyte yoo lola dhaabaa jettanin dhaabnaa. Bishaan dhuyidaa qabaleen hin cinqamti. Lola jechuun taphaa miti. Alharba alkudaa gara lachuuyyuu miidha jira. Tapha. Lola yoo Ameerikaa duraan haga waan san mara harka deeffannee Iiraan harka kennitutti hin dhaabnaa maaliif jetti tadmiir. Sinii gala jijjidan Oromoo asli. Amma as dhufna. Ameerikaan seentee dhooyte Iiraanii. Risaalaan Iiraan ganama kana Israa'elii ergite Ameerikaan si tiisuu hin dandeettu meeshaa sitti jijjiiree kana hoo dandeettaa qeebali jetteen dhugi akkana jetteen. Ameerikaatti hin erkatiin jetteen. Amma duraan hallalaa turre barallaamaan Iiraanii madiiqni Hurmuz akka cufamutti ajaje. Barlaamaan sawwate kalas. Hal madiiqni Hurmuz ni cufama moo hin dhiifama? Kuni Barlaamaan eega sawwate mootummatti askaratti kenna askarattu taqaariira isaa beeka malee barlaamaan nama sibiiliidha haga sawwatee qofa dhiise kalas sawwate cufaa jedheen in cufti moo hin dhiifti arasu sawril iiraani majlisul amnil qawmil iiraanittu sawwata kanaaf wili taqiyyima gooti gariin keessa maa daftee ittiin deebisin maa daftee akkasii miti taphaa miti ooyida irratti waliin lolle Harreen midhaan nyaattee uleen keessaa ariitee ooyida irratti wal faffalatan sanii miti. Hada kubaraa askarii ta'anii taqiyyiima godhan. Akkanumaan fiiganii na darbattaa ilma haadharaa anillee sitti gadi dhiisa kanaa miti. Kana shuut shuut maal akka jedhu na dhibee jira qoyaa tanatti seenu. Suuta suutaan taqiyyiima goote. Hal Iiraan Ameerikatti deebifti? Dhoyti. Hasaba dhanni akka kiyyatti osoo dhayuu baatte. Garuu jara harka jira. Dubbiin jara harka jira. Akka jaratti parsantii dhibbarraa harki 40 60 gata 40 raddii goona jette. Madiiqa Hurmuz cufte qaa'idaa Ameerikaa bakka adda addatti rukutuu irratti parsantii dhibbarraa harka 40 harka 60 ammoo uummanni aaqila osoo Ameerikaa dha'uu baatte. Limmaata akkana jette Abuu Musab dheebittee isiin akkasitti dammartee akkana jettee nawaawii isii dhooyte. Nu fakkir. Israa'il ergamtoota Awurooppaati, ergamtoota Ameerikaati. Limmaata Ameerikaan dhuftee dhooyte amma beeytanii meeshaa Israa'il irratti deemu kana irraa qannasuuf, irraa hir'isuuf. Maaliif baharatti akka deemu, dawla qaa'idaa isitti akka deemu saaruun akka Iiraan shaagalamtuuf. Meeshonni akka Israa'eliin qofatti hin xiyyeeffanne. Israa'el mooyatamtee jirti. Osoo mooyataminii hin dhuftu. Ameerikaan ibiddummaan jahannam kun ka Israa'elitti deemu kun isiin dowlaa xiqqoodha. Iiraan dowlaa guddoodha. Lola kana torbaanirra yoo eeyde joguraafii sharqul awsat keessaa dhabamti. Saaruunyi kun irraa haa wazza'amu. Gara garatti. Akkas. Iiraan amma aqliin isii beeytanii fakkaraa jirti. Ameerikaa eega isiin tana malee hin dhooynu jette dha'uu hin qabdu akka kiyyatti an akka kiyyatti. Limaada sharriin guddaan bu'urri guddaan mataan bofaa sharqul awsaxiin keessatti ummata saliibi wannaa kana isiin dadmiira ta'uu qabdi. Sha'abii miti. Ummanni hawaasni sibiiliin nagaa rakkoo hin qabu. Amantaan tokko wal tuquu hin qabu. Amantaan Islaamaa amantaa eenyutu ni kabajee jiraata. Ummata askaraa ka akkanatti ojoollee fixu, dubartii fixu kana Iraan dhoyti yoo dhayuullee baatte akkana. An akkasitti fila. Jahannamii isirratti bu'e kana saaruka Israa'el Iraanii kana facaasuu heddi isiin. Facaasuu heddi. Walaakin Iraan taqiyyiima gooti hal Ameerikaa deebiin barbaachisaa yoo deebiin barbaachise Huutii, Hizbullah, milishiyaa Iraaqii kanaan qaa'idaa Ameerikaa rukutaa nu isin hin rukunne jettiin booda. Nu isin hin rukunne jettiin. Kalas ee Ameerikaan bakkuma irraa rukutame sanitti akka deebiftu raddii goone jetti. Achuma keessaa jechuudha. Dachii tiyyarraa wanni tokko bararee isin tuqne osoo akka goote akkana akka kiyyatti. Bakki isiin itti xiyyeeffattu Israa'el. Bakki ilmi namaa akka heteraliin addunyaa amma heteral ka ilmi namaa akka hin jiraanne barbaadu Israa'el. Kana waan ta'eef akkaataa itti taqaariira gootu isittu beeka. Kana waan ta'eef dhayaan Ameerikaan dhooyte parsantii dhibbarraa harka sadii hin miine. Limaadaan miidhiin hin beeytanii? Mana onaa dhooyte Nukureelli Iiraanii parsantii dhibbarraa dhibbi bahee jira. Limaada qamaru sinaa'ii Ameerikattu kashafe Abuu Mus'abii miti. Tiriillota achii fe'aa bahe torban kaamel. Bakka nukureelli sun jiru beeyti amma hin beeytu. Osoo beeytee rukutte eda. Kana waan ta'eef hin cinqamina. Dubbiin tartiibaan deemaa jirti. Akka Abuu Mus'ab isinii hallaletti yuhallil lakum li Oromoo wali sha'bi Oromoo al-aziim irfa'u ra'asakum mataa keessan ol fuudhaa jiraadhaa bara mara mataa keessan gadi hin qabinaa zamanni kun zamana isin mataa keessan ol fuutanii jiraattan fi kulli makaan wakaasatan ummanni islaamaa biyya teenya keessatti Mataa keessan ol fuudhaa jiraadha. Arfa'u duraan gadi tumamaa baaneemi amma mata hur namni waan fedhe dubbachuun cinqaan takka hin jiru. Wanna takka nagarre biyya keessatti inni akkana dubbannaa minoom hur namni bilisa waan dubbatu irratti. Bilisa hurriyyatu ta'abiir jechuun abbaan fedhe namni waan mililikka duraa waan mallassan waan adda addaa santu garaa jiraa. Akkasuma itti fakkaattee cal'ise namni hin sodaata ammallee. Walaakin waan dubbattu irratti bilisa. Hurriyyatu ra'ayi. Ameerikaa keessa teettee, Awurooppaa keessa teettee, Junuub Afriiqiyaa keessa teettee Falastiinii mataa kee ol fuutee Iraanii dubbatte. Biyya teenna keessatti illee dubbadhu. Nagaha barbaanna nagaha yoona achi fattaa zanaa jiraan jennee waa harraruu waa hallaluu irratti qofa xiyyeeffanna. Waan addunyaarra jiru akka uummanni Oromoo baratee jiraatuuf jechuudha. Akkanumaan wal arrabsuu dhiise tahiyyaa askarii yaa sha'abiin Oromoo bakka jirtanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jiraadha bor galgala tahliila isinii fidaan. Karaa kanaan deemnaaniin يقلل لكم أبو مصعب بإذن الله بقوة الله بعون الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.